Taatanii duute isinuma dhufti maal irraa dheeysitanii koreela. وقال تعالى Jee Rabbiin. ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. Harka keeysaniin gama alaakaa ifin kanninaa biyya koreelaa dheeytanii jechu kuniisi. وعن ابن عباس رضي الله Kaan amma عنهما irraan bayinaa jechuuf daliila fidate. Kan ammoo biyya san hin dhaqinaa jechuuf daliila fidate la. Aynamaa takuunu yudrikumul mawtuun biyya koreelaan itti dhufe san irraa hin deeminaa jechuuf fidate. Haa walaa tulquu biyaydiikum ila taalukaan biyya koreelaan bu'e san hin dhaqin jechuuf fidate. Oduma beektuu alaakattiif geessite jaamti jechuuf deema. Duraan deemin jechuudha. Namni biyya koreelaan dhufe irraan bayina. Biyya koreelaan dhaqees biyya biraatiin hin dhaqina. Irran dhufina biyya sana. Amma si erma jiru duyda karaa biyya tan ta'e koreelaan dhufe. Ayyootiyyaan laalettee kaatee cacaa dhaquun qabtu qa. Amma koreelaan sun daf jee baaqee calla ba'utti cacahaan dhaqin. Isaanis aboo ijoolleen tiyya na daree jirtii ofirraa ijoollee tiyya biratti hin gala jee abbaan keetii fi ayyoon ta'e koreelaa dheef arman dhufin. Haaya وعن nama ابن bakkama jiru haa عباس taa'u. رضي الله عنهما أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه Umar bin Khattaab rabbi irraa jaalatu خرج إلى الشام. Maal jette? خرج إلى الشام. Gara Shaamni beekaa. حتى إذا كان بسرغ Sarqa bakka jaannu guge. لقيه الأمراء. Laqee isa qunname umaraa ulajnaadi. أمراء الأجناد. Alaafiin waraanaa isaan qunname. أبو عبيدة بن جراح. Abaa Ubaydaa ilma Jarraahii qunname. وأصحابه. Saahibban isaatii qunname. فأخبروه Odeeysaniif. أن الوباء Anna alwabaa koreelaan قد وقع بالشام. Shaami bu'eedha dhagahe. قال ابن عباس Ilmi Abbaas jee. فقال لي عمر Umar naani jee ja. ادع لي المهاجرين الأولين. Mee muhaajirtoota duraa sun yaami. فدعوتهم. Ni yaame. فاستشارهم. Fastajaarahum isaaniin mari'ate. وأخبرهم Ni odeeyseefi. أن الوباء Anna alwabaa koreelaan قد وقع بالشام. Shaami bu'eedha dhage odeeyseefi. فاختلفوا. Maal jette? فاختلفوا. Wal dhaban. فقال بعضهم Gariin isaanii jee. خرجت لأمر. Karaytani baate li'amri wayiifi baate. ولا نرى Walaa naraa waan yaannu. أن ترجع عنه. An tarji'aanu amrii san irraa ba'uu kan keenya irraa deebi'uu kan keenya yaannu. وقال بعضهم Li'amriin jiyaada ga. Karayta li'amriin jiyaadaa fi baate jiyaada irraa deebi'uu nuti malan goonu koreelaan jiraatus ittuma yaanna jedhanii. وقال بعضهم Gara jabeenyaan. Gariin isaanii jee. معك بقية الناس. Hambaa namaa hambaa sahabootaatis si wajji jira. Sahaboonni hammi tokko dhume hambaa si wajji jira. Jiiqa. وأصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hambaa namaatiif sahabootaa si wajji jira. Ummata loladhu ummatni loladhume hammi tokko loladhume. Hambaa sahabootaatiif hambaa namaatiif si wajji jira jedhanii. ولا نرى أن تقدمهم. Nuti isaan geessuu waan yaannu. على هذا الوباء. Koreelaa kanarra ummata geessuu mala nuti waan yaannu jedhaniin. فقال Deebisi jee namni tokko. Faqaala jee ارتفعوا عني. narraa achi haaya jee. ثم قال Ni mari'ataa bardaanyaan biyyaan mari'achuu qaba. ثم قال eegasii jee. ادعوا للأنصار. Mee ansaarota naa yaama. فدعوتهم. Ni yaameefi. فاستشارهم. Ansaaraan mari'ate. فسلكوا سبيل المهاجرين. Akkuma muhaajirtoonni jaan sun jaan wal dhabuu san. واختلفوا كاختلافهم. Akkuma isaan wal dhaban suni wal dhaban ka. Ammi tokko jihaada eega baate itti fufi je. Ammi tokko lakki ummanni kaantu dhume waraanni nu fixe. Hambaa haftichi gutti koreelaan hin fixinii jechaa sima jaan. Wal dhaban isaan lachuu ansaarriin wal dhabe muhaajirriinis wal dhabe imma. Tole. فقال Fanqaala jee. ارتفعوا عني. Narraa achi haa isinis ansaarri jee. ثم قال Ansaara as firraa achi haase. Thumma qaala eegasii jee. ادعوا لي من كان ها هنا. Mee nama asitti naa yaama. من مشيخة Qureesh. قريش. Manguddoo Qureeshiitirraa taas jirtu naa yaamaa jeen. من مهاجرة الفتح. Warra guyyaa fatii islaamaa irraa kan tahan ummata sannaa fidaamee jeen. Manguddoo guyyaa fatii makka amante ta Qureeshii sannaa fida. Ayyee ni yaameefi. فلم يختلف عليه منهم رجلان. Isaan irraa namni lamallee wal hin dhabne kan manguddoon afaanuma tokko jette. فقالوا Ni jaan kunoo نرى naraa ni yaanna. ترجع بالناس. Ummataan deebi'uu mala goona. ولا تقدمهم. Isaan geessuu dhabuu. على هذا الوباء. Koreelaa kanarra geessuu dhabuu mala goona jedhaniin. Nuti koreelaa kanarra geessisiin hin jennu jedhaniin. فنادى Dachaasi ummata jedhaniin. Ummata dachaasi jedhaniin. Haaya. فنادى عمر رضي الله عنه. Taate immoo Umar tana qabate. Umar ni lallabe ummata keessatti. إني مصبح. Inni musbuuna inni musabbihun ji. إني مصبح. An barii sifataadha. على ظهر. Alaa zahri naaqatiidha. Alaa zahrini. على ظهر فأصبح Alaa عليه. zahriniin duyda yaabbii tiyyaarrattiin barii sifadha. فقال Fa'asbihuu isinilleen bariisifadhaa namuu yaabbii teessan irratti haa isinii bariitu hanga nama ehee aboo hanga nama duyda ashaa xiyyaarra naa bariiti isinis galatacha'uudhaaf namuu duyda ashaa teessan irratti isinii haa bariitu ganama subii naa fe'annu jechuu isaati kara Madiinaa if booda dachaana. فقال أبو عبيدة بن جراح Abu Ubeydaan ilmi Jarraaha ni jee رضي الله عنه Rabbi irraa haa jaalatu فرارا من قدر الله qadara Rabbi irraa dheeysuuf moo yaa Umar jeen. فقال عمر رضي الله عنه Qaddara irraa dheeysitanii gaasin daanyonni daanyota keenya bulchoota amiironni qaddara dheeysine jettanii har'a jeen. Haaya. لو غيرك Duuba Umar akka jeen law ghayruka yaa Abaa Ubeyda jeen. لو غيرك قالها يا أبا عبيدة Umar bin Khattaab kun isa khilaafuun ni jibba aadaa isaarra. Law ghayruka qaalahaa yaa Abaa Ubeyda la awjactu. وكان عمر Yaa Abaa Ubeyda nama sin ta'in silaa taate dubbiin tun. Akkaan isa godhumaan beekaa sinatti taate haaya Umar jeen. وكان عمر Umar ni ta'e يكره خلافه isa khallafuu ni jibba. نعم Naam jeene. نفر Silaa nama sin ta'in taate dubbiin tun akkaan godhumaan beekaa. Naam nafirru ee ni dheeysina kuno. نفر من قدر الله Ee qaddara Rabbii irraa dheeysina jeen. Ilaa qadarillaahi gama qaddara Rabbiitti dheeysina jeen. Qaddaruma Rabbii irraa gama qaddaraa dheeysine maal balleessine jeen. Achiinis qaddaruma Rabbiiti. Haa deemuun keenyaas qaddaruma Rabbiitiin ilaa. Irraa deebi'uunis qaddaruma Rabbiitiin. Irraa deebi'uunis qaddaruma Rabbiiti. Haaya. أرأيت Ara'ayta odeessi. لو كان لك إبل Odoo gaalli see ta'e فهبطت fahabatta فهبطت qubatte. واديا له Waadiyan laga tokko keessa qubattee lahuu isaaf ka jiru. عدوتان Cudwataani moggaan lama keessa jirtu moggaan takka achi takka gamana. خصبة والأخرى Takkaan isaanii kasbatun quufa jeen laal moggaan takka citaa baaftee mukni sii jiidhaadha waan biraati jeen. Walukuraa والأخرى moggaan tun ammoo جدبة carrankaadha caakkaadha citaan dhaltu citaan baaftu mukni sii baala buufate goggogaadha jeen. أليس إن رعيت Aleessa hin taane irraa ite yoo dheedde yoo tiifatte. الخصبة رعيتها Alkasbata bakka quufaa bareedduu gurraatti isa yoo tiifatte gaallan kee re'eetaa رعيتها بقدر ra'atahaa jee ra'atahaa رعتها بقدر الله qaddaruma rabbiitiin tiifattee mijeen qaddarumaanii mijeen. وإن رعيت وإن رأيت yoo teessitees الجدبة karaa carrankaa kana yoo teessitees رعيتها بقدر الله qaddaruma rabbiitiin mijeen lachutun قال jee فجاء عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه isaanuma akkana waliin jechu jiru Abdurrahmaan bin Awfi deemaa dhufe je. وكان, Abdurrahmaan bin Awfi dhufe وكان متغيبا fagaatee ture inni oguu dura haajaa isaatiif bakka biraa jira. وكان متغيبا في بعد حاجته Garii haajaa isaatii isa fageessee fagaatee dhufe فقال ni jee. إن عندي من هذا Inni علما cindii na biratti min haadaa dubbii isin itti walloltan kanarraa ilman jeen beekumsaan na bira jira jeenan ilmiin itti qabaa'u jeen dubbii tana. سمعت رسول الله Sallallahu alaihi wasallam ergaa rabbiitiin dhagahe يقول isaa ja'uun dhagahe إذا سمعتم yogguu dhageeysan بأرض به بأرض biyya takkatti yogguu dhageeysan فلا تقدموا عليه horeelaa biyya takka dhageenyaan biyya san hin dhaqinaa hin nabii jee bar jeedan nabii irraa hin dhagee hoye. Haaya وإذا وقع بعبد biyya takka yogguu bu'e immoo وأنتم بها isinii biyya san jiru yoo bu'e فلا تخرجوا فرارا منه dheefan yaa'inaa hin nabii jee hin dhagee jeen. فحمد الله تعالى عمر رضي الله عنه Alhamdulillah jee duuba Umar bin Khattaab gammadee. Eega malli kiyya kuni kan tan jecha nabii san naa gaxxame. Alhamdulillah jee hadiisa nabiitiin wal gaxxamteef ka. وانصرف Wansarafa akkasi garagale jee. متفق عليه Muttafaqun alayhi. والعدوة Udwaan جانب الوادي moggaa lagaati. وعن أسامة بن زيد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال Nabiin jee إذا سمعتم الطاعون Kureelaa oguu dhageeysan بأرض biyya takkatti oguu dhageeysan فلا تدخلوها Eh? فلا تدخلوها biyya san fittin seenin aboo وإذا وقع بأرض biyya takka oguu bu'e وأنتم فيها isinii biyya san keessa jiru فلا تخرجوا منها biyya san irraa hin bayinaa. متفق عليه Koronaanii fi Kureelaanis tokkumaa beeke akkuma tokko. Biyya isi atii jirtu koronaan dhufnaan dheefan bayin. Biyya takka koronaa bu'ee dhageenyaan biyya koronaan jiru san hin dhagin jechuutis. Taole باب التغليظ في تحريم السحر baabu tagliidi jabeessuu fi baabu tagliidi jabeessuu fi tahriimil في تحريم السحر siiriin haraam ta'uu keessatti haraaminaa siirii jabeessuuf baab. Maa jette? Maa jette? Koronaanii fi Kureelaan tokkumaan jee. Haya. Tam namni jeeme? Nama kan koronaa kan koronaan hin jirre namni ni jira jee. Akkasii maqa. Yoo jireenya dhugaa taate ennee bar. Biyya koronaan jiru enne malee biyya namni afaanumaan jee hin jenneen. Biyya koronaan jiru ogguun jee dhuguma suniin hin baana. Biyya koronaan dhugaa jiru san hin dhaqin. Biyya koronaan dhugaa jiru irraa isin deemin eega dhayxe. Abootan ammaa keessa nan dhaqin ka. قال الله تعالى Jee Rabbiin ol aane. وما كفر سليمان وما كفر سليمان سليمان waan kafarre. ولكن الشياطين Siirii dalageen kafarre jechuudha. ولكن الشياطين shayxaanaatu كفروا kafre malee ja. يعلمون الناس السحر Falfala biyya barsiisan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال Nabiin ni jee. اجتنبوا السبع الموبقات السبع الموبقات waa torbatan nama halaakturraa fagaadha. قالوا قالوا jaan يا رسول الله yaa ergaa Rabbii وما هن maali isiin قال jee الشرك بالله الشرك بالله Rabbi waa qindeessu والسحر falfala nama godhu وقتل النفس nama ajjeesu التي حرم الله إلا إلا بالحق بالحق lubbuu Rabbiin haraam godhe akka ammalatti ajjeesuudha jeeni.